irradii buudaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh kabajamtootaa fi jaalatamtoota Sheek Abbuta hundi keessanuu baga nagaan dhuftani warroottan salaamtaa tanan jenne yooyyaa obboleeyyan keenya ay Jaala Ahmad baga nagaan dhufti gaafa isin hundinuu baga nagaan dhuftanii jaa invite share godha walii daddabarsaadha amata dureeti akkuma beeytanitti haala yeroo jetti haalli yeroo kun waa hedduu walitti hammataa jechuudha waan maraataan laaqe walitti hammataa nama wal zarafe walitti hammataa nama poostii godhe walitti hammataa waan Oromoo keessa deemaa hunda walitti hammateeti haala yeroo jedhamaa jechuudha hunda haala yeroo kana keessa harkattanii isin invite godhaadha share godhaadha dursa Fayyisaa Leellisaa irraa hin eegala akkuma inni faaruun eegalettiin ani faaruun eegalaa jechuudha Fayyisaan harka ol qabee beekamee jira qabsoo Oromoo san beeksisee jira tunnoo question sigale qabsoo amata meeqa itti dadhabnee miidiyaan addunyaa dubbachuu dide sakandii hanga sanitti addunyaan guutuun akka dubbattu godhee jira jechuudha tanatti gowwaa qofaatu waan dabre yaadan tanatti Oromoo gargaaree jira dhibba gargaaree jira 100% gartee seenaa bireeddu ummata Oromootii fi saba Itoophiyaa san osoon gartee Oromoo qofan ta'in saba Itoophiyaa guutuu sanirra gartee gonfatee jechuudha seenaa gonfate san akkasuma keenyaaf jechuudha garuu namni tokko seena dalagee maal dalagee adeero wahiin isin himame midhaan kanaa kan baranaa qotte amata kana yoo nyaatte amatatti aanu nyaachuu dhabuun malchiisaa jechuudha maal jechuudha baradeen gaddaatiin akka gaarii qotadhe jettee amata kanan teessu amata kanaas ni qottaa jechuudha amata kanaas ni qottaa jechuudha sigale duriin Oromoo dalage jettee arrayoo Oromoorra lola labsite ati diina Oromooti malee dur akkattiin dalaguu ture wanni jedhamu hin jirtu jechuudha sigale seenaa warra dalagee du'e qofaatu nasiiba qaba warra amma seenaa dalage kana keessaa namni nasiiba qabu bara PPN Hacaaluu hundee isaa qofaa jechuudha nasiiba guddaa qaba jechuudha osoon seenaa isaan balleessin quban kakkaayin kharab rabbii isaa nagaan deemee jechuudha osoo jiraatee beekinni isarra waan biroo jennaan himee sigale akkuma galaana gaarumsaa kana fa'aa waan biroo jechuu fa'aa malchiisaa jechuudha sigale saniifuu seenaa inni madura dalageef baay'ee kabanya baay'ee jaalama dheengadda seenaa dalayde jenne dheengadda seenaa hojjette jenne arra hoggii namichi gartee nama bineensa sheeyxaana dhiiga Oromoo dhugu sheeyxaana hayyuu Oromoo dhabamsiisu sheeyxaana Oromoo xiqqeessu sheeyxaana aadaa Oromoo balleessu sheeyxaana gartee yaada ezeemaa lafa qabsiisee yaada abaa'oo dhabamsiisu sigale kana hoggii inni nurra deeggaru way dheengadda nu qabsaa'uu turtee jennee shururuu godhuu nurra hin jiru jechuudha itti aansuudhaan Fayyisaan waa'ee abaa'oo dubbatee jechuudha waa'ee abaa'oo waa'ee keessattuu abaa'oo waboo dubbatee jechuudha waa'ee marroo dirribaa dubbatee jechuudha mee waa'ee marroo dirribaa tanaan gurbaa wanti xiqqoo yaadachiisa Fayyisee xiqqoo yaadachiisa jechuudha Fayyisee Leellisaa tana xiqqoo yaadachiisa jechuudha bara anaa fi atilleen Abiyyi salaatuu turre bara anaa fi atilleen Minilik jala dhaynee Minilik abbo Minilik jennee Minilik Abiyyi nu dhungachiisuu ture lakkii hin bilisoomne hin taane kijibaa sigale wanni jedhamutun guutuun kijibaa bara hayyoonni keenya guutuun arra dhaadannuun kun hundi Abiyyi jala gale jijjiiramni dhufee jennee bara galle sigale lakkiin taane nama nuun jee nama nu dura dammaqee jechuudha
bara addunyaan guutuu shawwadamtee shayxaana noobeelii badhaafte. Bara addunyaan guutuu shawwadamtee daabiloos dhiiga namaa malee jiraachuu hin dandeenye noobeelii badhaafte. Si galee marroo dirribaa eenyu dura dammaqeeti. Si galee marroo dirribaa eenyu dura dammaqeeti. Lakkii yoo isin bilisoomne jettanillee jaldeessaa fi wanti hin bilisoomsaa jiru. Waboon har'a kan jiraachuu jiruun waan hooggana jabaa qabuuf. Waboon dheengadda gartee New York Times, Washington Post addunyaan guutuu wanni irraa dubbatteef. Oromummaa gartee qaallichi awwaale je'ee gammadee namni survive godhee gartee oromummaan akkan awwaalamne hambisee akka nutilleen PP jalaa hoggii as dachaanu si galee bakkatti maqaa mataa qabannee falminu mooraa keessa mataa qabannee falmuu dandeenyu. Ana taayee jaawar walaa wanni hundinuu warri falmatu jiru kun bakkatti irra dhaabbannee falmachuu dandeenyu kanuu uume waboo inni akkasitti qeessee jalmarroo dirribaa kana fa'aa jechuudha. Si galee namni lubbuu ol wanni qaaliin hin jirtu. Nama lubbuu nuu kenne jechuudha. Waboo jechuudha. Si galee nama lubbuu nuu kennee fi nama dachii ummataa saame kamturra sabboona kamturra almasabaati ummata Oromoo da filataa jechuudha. Ummata Oromoo da filataa jechuudha. So saniifu marroo dirribaatiin waboo xiqqeessanii si galee waboo xiqqeessanii humaan fiddu jechuun maankaa tokkoon ari'an jechuun wobuma santu gooftaa isaa daabiloos sheexaanticha inni sagaduuf san kan inni cherchii dhaquu dhiisee isa jalaa udaan arraabu san Taanzaaniyaa waggi lama geessise. Ameerikaa guddoo tana amansiisee fiddee Ameerikaan dhuftee wajji mari'atte. Aabaa'oo takkaa teebilii addunyaarra dhuftee hin beekne bara marroo dirribaati teebilirra dhayitee jechuudha. Teebilii addunyaarra dhayitee miidiyaaleen addunyaa kana karraan gabaasan hin jiru jechuudha. Namni waan qabu ofirratti hin beekne namni waan qabu hin dhaadheessine namaa miti jechuudha. Okay. Waboon faayidaan qabdu maan kaan ariite. Maatiin kee maan kaan annarii maaliif Finfinnee galchite? Maaliif baqattee Finfinnee galte? Warshaa kee kan simmintoo kan sirraa caccabsan dhiira taatu maa deemteen tolfate? Maa deemteen tolfate? Ati siin namaati gassossootee maan tolfate? Sigale. Dhiirummaa waboodha hoogganaa aabaa'oo kan takkaa namni harreenuu fuudhee hin beekne gartee qayyi masqalisa beekee no fly zone addunyaan guutuun no fly zone goote Itoophiyaa bahararraa saatalaayitiin eeggamaa helikooftar marroo fuudhee deemu sigale no fly zone addunyaa godhanii sigale achi dhaqanii muka keessaa fuudhanii jechuudha. Kun dadhabina. Kun maankaa baqateeti nama maankaa qabatu baqatu addunyaan dhayitee chiifuuti. Nama dandeettiin qabne addunyaan teebilii addunyaarra dhufee mootummaa harka kennisiisee harka micciirsisee mariif gatteessisuu dandeeti. Nama sanii nama bu'aan qabne addunyaa wajjiin mari'atu. Sigale. Namni bu'aan qabne sihii jechuudha. Kadhalaadhaaf gartee 300 barreessa jee miliyoona 3 barreessu. Bultii halkan tokkootiif jecha. Hoteela labuu keessatti waan sirra gahe nuti sirri beeknaa jechuudha. Uummanni beekuu baatullee sirri beeknaa jechuudha. Sigale. Kasaartee rakkattee dachii si kennu hundi gurgurtee baatii takka guutuu hidhaa turteeti hidhamtee amma gabbahii jara arrabsi jedhanii karoora si kennanii jechuudha. Marroo dirribaa kana ati gartee waboon lubbuu nuu kennite tanaafiisillee lubbuu kennite osoon na qofan ta'in warra isaan deeggaru qofan ta'in siqa isaan arrabsullee lubbuu kennite oromummaa irratti hin dhaadannu tana tagartee
oromummaa sheeyxaantichi liqimsuu ka'ee abadan jettee hokkee keessaa tafuute ijoollee fashfashee ati arrabsitu ilmaan marroo dirribaa kanaa jechuudha. Gootota si gale gootota kanaa jechuudha. Abiyyi ati gartee gaafii Oromoo deebise marree isa keessaan hin harkate. Dachii saamuu isa keessaan harkatte. Hoteela ijaarrachuu isa keessaan harkatte. Gaafii Oromootii miti tan ati harkatte. Gaafii Oromoo tamtu deebii harkateeti waan Oromoo qabsoo Oromoo isa keessaan hin harkaddeet. Dachii saamuu isa keessaan hin harkadde jechuu sirri jira jechuudha. Hoteela ijaarrachuu isa keessaan hin harkadde jechuu sirri jira jechuudha. Sigan zinaa amaaraa wajji godhuu naddoo shallee hoteela irra deemee gangalchuu bara isaatiin harkadhe jettee waan teetii harkatte lakkaa'uu qabda malee. Sigalee waan teetii harkatte lakkaa'uu qabda malee sabni Oromoo Abiyyi irraa wanni inni harkate jira yoo namni jee maraataa qofaa. Wanni sabni Oromoo gartee sheeyxaana daabloos kanarraa harkate yoo jiraatte du'uu, ajjeefamuu, buqqa'uu, gudeedamuu kana qofaa jechuudha. Sigalee daangaan Oromiyaa sarbamu Oromooniif jibbuu kana qofaa jechuudha. Wanni Oromoon irraa harkate gaafiin Oromoo takka tan inni deebise. Gaafiin Oromoo takka 2 3 4 jettee lakkaawamtee lafa taa'u jirti. Tadduun irraa abbootiin keenyarraa haga anatti as baatee gaafachuu jirru gaafiin Oromoo takka takkaan lafa taa'u jirti. Mee gaafii Oromoo tamtu deebi. Mee Oromoo tamtu diinagdeeniif danda'e. Daangaa Oromiyaa kamtu sarbame. Afaan Oromoo kamtu guddate. Aadaa Oromoo tamtu bakka harkate. Oromoo kamtu bakka harkate. Oromoo tujjaara Oromoo kamtu Oromoo tamtu diinagdee harkate. Sigalee Oromoon har'a waan nyaattu waan liqimsitu nyaatu yaadutti hin jirtu. Sigalee Oromoon har'a waan liqimsitu yaadutti hin jirtu. Sigalee ta uffachuu dhiisi, ta gartee dibachuu dhiisi, ta gartee bashannanuu dhiisi, ta fuutee bultii ijaarrachuu dhiisi. Yaa Rabbi maaliin hin jiraadha? Yoom faxara nyaate hiraateef shawwadee jiraachuutti hin jiru namni. Oromoon maal harkatte? Kawaa harkatisi. Kadachii Finfinnee harkatisi. Sigalee ka ummatumarraa dhalate saamaa jiru si. Sigalee ani faayidaan irraa harkadhe yoo jette dhuga sirraa fudhannaa jechuudha. Dhuga sirraa fudhannaa jechuudha. So Oromoon wanni Abiyyi irraa harkatte hin jirtu waan itti dhabde malee. Manarra diige miskiina irratti horiidarii jee sheeyxaanni isaa haa qoru dabloos. Kan qabu gibira jee irraa gurgursiise. Girgiddaan naa yaa maarree jaaniiti gartee bakka ciiftu tanarraa waa kafalta. Kana bilisummaan kana Oromoo wanni qabsaa'e kanarraa harkatteeti. Kanarraa harkattee Abiyyi irraa gammaddeeti. Sigalee edaan duraanuu ka Oromoon wayyaaneen sirriitti rakkifne gartee isaan sirrii rakkisuun barbaadaa fi harka wal qaxxaamursite. Sigalee so waboon osoo akka ati jettu san sodaattuu waa takka nama baqattu taate addunyaan carraa kenniteefi. Sigalee addunyaan carraa kenniteefi akka gartee teebilee addunyaarra dhufanii deddeebi'anii baay'ata guddaa san addunyaan itti baaftee araaramaa jettee araaraman gaafattu jechuudha. Sigalee hin gaafattu jechuudha. Taanzaaniyaatti Zaanzibaaritti yeroo meeqa akka deebite ragaan addunyaa guutuudha jechuudha. Silaa ati sa'a namni mari'atu farsha dhuguu jirta, sharmuuta gangalchuu jirta, duba hojiin tee tanaa jechuudha. Sigalee tanaa jechuudha. Quban qabdu waan namni godhaa jiru. That's why wanni waan waboo quban qabneef wanni waan waboo understand godhuu hin dandeenyeef tanaa jechuudha.